Ashamaar kafuunee kabajamtootaa fi jaallatamtoota daawwattoota televezyiinii OTC Afaan Oromoo bakka jirtanutti nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kun oduu sa'aatii kana kan mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidooti. Oduuwwan waliin Anlaayikoon Geel Zeenaawii Xibab Aayiluu Ayyela ogeessi kaameeraa keenyaa Diyaaqoon Yohaannis Astaraayidha. Amma xumuraatti waliin tura. Mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaa mana lallaba Shawaa Ba'aatti manni Kiristaanaa Tulluu Gannataa kakkuu araaraa haadha keenya qulqulleettii Kidaana Mihirat Aloo ATN eebbifamee oole. Sirna eebba kana irrattis eebbifamummaa fi qulqullummaa isaanii Abuna Maatiyaas Paatriyaarkii Dursa Phaaphaasota Itoophiyaa Qondaala Phaaphaasii Aksum Teessoo Takla Hayimaanoot eebbifamoo Abuna Saawiroos hojii gaggeessaa mana lallaba waliigalaa fi Phaaphaasii manneen lallaba Kibba Shawaa Lixaa fi mana lallaba Shaggar ajajaa olaanoo Kawaala Irkattootaa Fayyisaa Addunyaa eebbifamoo Abuna Diyosqoroos barreessaa olaanoo qulqulluu Sinodoosii akkasumas Phaaphaasota biyyoota lallaba garaagaraa fi itti gaafatamtoonni mana lallaba waliigalaa bulchitoonni Kawaalaa faarfattoonni dilbataa bakka buutonni waldaalee akkasumas abbaa gadaa fi haadha siinqee aangoonni mootummaa olaanoo eebba kana irratti argamaniiru jedhame. Gamoon seena qabeessaa kuni ijaarsi mana isaa waggoota 16 ol kan lakkoofsise haala tahuu eebba isaas immoo adda kan godhu jala bultii golba yaa'ii guutuu Sinodoosii fi akkasumas immoo guyyaa hojii gaggeessaan mana lallaba waliigalaa fi akkasumas immoo barreessaan olaanoo guutuu Sinodoosii itti filatamanii fi irratti argaman ta'uunsaa adda godha. Ala jetanu jiraattonni magaala sanaa fi hordoftoonni amantaa Ortodoksii bakka olaanoo irratti mana kiristaanaa gaggeessaa jiran dubbataniiru. Guyyaa eebba kana irrattis kennaan akka aadaa Oromootti nama jaallatanii fi kabajaniif kennamu gama abbaa gadaa fi haadha siinqeedhaan eebbifamummaa fi qulqullummaa isaanii Abuna Maatiyaas Paatriyaarkii Dursa Phaaphaasota Itoophiyaa Qondaala Phaaphaasii Aksum Teessoo Takla Hayimaanootiif kennameera. Oduu kana kan gabaasee miidiyaa mana lallaba Shawaa Ba'aati. Eebbifamoon Abuna Gorgoriyoos Phaaphaasiin mana lallaba Shawaa Ba'aa haasawaa godhan keessatti eebbifamoon Abuna Saawiroos hojii gaggeessaan mana lallaba waliigalaa fi Phaaphaasiin manneen lallaba Kibba Shawaa Lixaa fi mana lallaba Shaggar ajajaan olaanoo Kawaala Irkattootaa Fayyisaa Addunyaa bara gidiraa fi rakkoo sana ijoollota afuurawaa keenyaa fi adda addummaadhaan ituun qoodamiin mana kiristaanaa isaanii akka tajaajilanii fi ergaa abbummaa fi akkasumas immoo tiksee dhugaa ta'uu isaanii waan nutti agarsiisanii fi eebbifamoo abbaa kan keenya Abuna Saawiroosiif kabaja guddaa qabna ala jedhanis dubbataniiru. Kaatedraalli Tulluu Gannataa kakkuu araaraa qulqulleettii Kidaana Mihirat ayyaana kabaja mana galataa ishee kabajdee oolte akka itti aanutti dhiyaata. Kaatedraalli Dabra Gannat kakkuu araaraa qulqulleettii Kidaana Mihirat ayyaana kabaja mana galataa ishee bakka qulqullummaan isaanii Abuna Gorgoriyoos hangafni Phaaphaasii mana lallaba Shawaa Ba'aa ajajaan olaanoo kolleejjii Zawaay Amara Biraan miseensi qulqulluu Sinodoosii fi dura ta'an boordii hojii raawwachiiftuu dhaabbilee amantaa Itoophiyaa argamanitti Aloo ATN kabajamee ooleetii jira. Caamsaa 16 bara 2017 eebba kana irrattis qulqullummaa isaanii Abuna Gorgoriyoos hangafa Phaaphaasii mana lallaba Shawaa Ba'aa ajajaa olaanoo kolleejjii Zawaay Amara Biraan miseensa qulqulluu Sinodoosii fi dura ta'aa boordii hojii raawwachiiftuu dhaabbilee amantaa Itoophiyaa qulqullummaa isaanii Abuna Malkatseedeq hangafa Phaaphaasii mana lallaba Guraagee fi ajajaa olaanoo kolleejjii Zeenaa Maarqos eebbifamoo Abuna Eeliyaas hangafa Phaaphaasii mana lallaba Gaamoo Goofaa eebbifamoo Abuna Ewoosxaaxiyoos Dooktar hangafa Phaaphaasii mana lallaba Iluu Abbaaboor ajajaa olaanoo kolleejjii Falaga Hiwoot Mattuu mana lallaba waliigalaatti itti gaafatamtoonni kutaalee garaagaraa kabajamoo Malaaka Mihirat Abbaa Gabra Madeen Nugusee hojii
gaggeessaa mana lallaba Shawaa Bahaa Qomoos Abbaa Toomaas Walda Giyoorgis bulchaa kaatiidiraalichaa itti gaafatamtoonni kutaalee garaagaraa bulchitoonni kawaalaa faarfattoonni dilbataa bakka buutonni waldaalee akkasumas immoo keessummoonni kabajaa irratti argamaniiru jedhame. Faarfattoonni dilbataa faarruu qulqulluu Yaareed Guyyichaan wal simatu erga dhiyeessanii booda fedhii gaarii abbaa keenya Abuna Goorgooriyosiin bulchaan kaatiidiraalichaa Qomoos Abbaa Toomaas Walda Giyoorgis gabaasa gabaabaa dhiyeessaniiru. Tiyaansuudhaan namoota nuffii tokko malee waggoota kana hunda qarshii isaaniitiin ijaarsi mana kiristaanaa erga hundeeffamee kaasee gargaaraa fi tumsa taasisaniif abbootiin dhaabbilee amantaaf haadha siinqee fi abbaa gadaaf lubootaa fi daaqonoota namoota dhuunfaa waajjiraalee garaagaraa fi akkasumas immoo koree ijaarsa gamuchaatiif beekamtiin qarshii fi sartifikeettaa kennameera. Sana booda qulqullummaan isaanii Abuna Goorgooriyoos hangafni Phaaphaasii mana lallaba Shawaa Bahaa ergaa baga gammaddanii dabarsuudhaan seenaa ijaarsa gamoo kanaa duuba jiru yaadachuudhaan erga dhagaan buuraa kun kahamee kaasee warri nuffii tokko malee ijaarsa gamoo kanaaf hojjechaa fi akkasumas immoo ogummaa isaanii kennaa turan akkasumas kaatiidiraalli dinqisiisaan kun ijaaramee amma xumuramutti gargaarsa godhaa turtan hundi baga gammaddanii erga jedhanii booda eebba kana irrattis eebbifamummaanii fi qulqullummaan isaanii Abuna Maatiyaas Paatriyaarkiin dursa Phaaphaasota Itoophiyaa qondaala Phaaphaasii Aksum teessoo Takla Hayimaanoot argamuun isaanii anaaf gammachuu dachaa lama jechuudhaan ibsaniiru. Kanumaan wal qabatee qulqullummaan isaanii hojiiwwan hin xumuramne kan akka kaarpentii lafa jalaa irratti hojjechuun hojiin saffisaan akka xumuramuuf qajeelfama abbummaa kennuudhaan wangeela guyyaa sanaan wal simatee eebbifamoon Abuna Eeliyaas akka barsiisan affeeraniiru. Haaluma kanaan waamicha kanaanis qulqullummaan isaanii Abuna Eeliyaas hangafni Phaaphaasii mana lubummaa gaamoo goofaa kadhannaa kan keen kan ati na duratti kadhattee dhaga'eera maqaan kan koo bara baraan akka achi jiraatuuf mana ati ijaarte kana qulqulleesseera. Macaafa moototaa isa jalqabaa boqonnaa 9 lakkoofsa 3 mata duree godhachuudhaan barumsa wangeelaa bal'aa kennaniiru. Dhumarrattis qulqullummaan isaanii Abuna Yoosxaaxiyoos Dooktar Phaaphaasiin mana lallaba Iluu Abbaa Booraa fi ajajaan olaanoo kolleejjii Falaga Hiwoot Mattuu gammachuu isaanitti dhaga'ame ibsatanii eebbaa fi kadhannaa kennuudhaan ayyaanni guyyaa har'aa nagaan golabameera. Miidiyaa mana lallaba Shawaa Bahaa caamsaa 16 ji'a 9 bara 2017. Kawaalli Dawoo Hirkattoota Fayyisaa Addunyaa hundeeffama waggaa 8ffaa kabajee oole. Kabaja kana irrattis eebbifamoo Abuna Saawiroos hojii gaggeessaa mana lallaba waliigalaa fi Phaaphaasii manneen lallaba kibba Shawaa Lixaa fi mana lallaba Shaggar ajajaa olaanoo Kawaalli Hirkattoota Fayyisaa Addunyaa eebbifamoo abbaa kan keenya Abuna Diyoosqoroos barreessaa olaanoo yaa'ii guutuu Sinodoosii Phaaphaasii mana lallaba Maayicoo Allamaaxaa fi Raayyaa tajaajiltoonni mana lallaba waliigalaa hojii gaggeessitoonni garaagaraa faarfattoonni dilbataa bulchitoonni kawaalaa fi itti gaafatamtoonni kutaalee garaagaraas immoo irratti argamaniiru. Kan gabaasee miidiyaa Miskaa'ee Zunaan yookaan Dawoo Hirkattoota Fayyisaa Addunyaati. Mana lallaba Shaggar kutaa magaala Galaan Kawaalli Waashaa Dabra Mankiraat eebbifamoon Abuna Saawiroos hojii gaggeessaa mana lallaba waliigalaa fi Phaaphaasiin manneen lallaba kibba Shawaa Lixaa fi mana lallaba Shaggar ajajaan olaanoo Kawaalli Hirkattoota Fayyisaa Addunyaa eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaan olaanoo guutuu Sinodoosii bulchitoonni kawaalaa faarfattoonni dilbataa bakka buutonni waldaalee garaagaraa fi akkasumas immoo keessummoonni garaagaraa bakka argamanitti haala ho'aa ta'een kabajamee ooleeti jira. Oduun sa'aatii kanaaf qabannee isinii dhiyaannee asirratti xumurreeti jirra. Qophiin televezyiinii EOTC afaan Oromoo itti fufuu bakka jirtanitti nagaan Waaqayyoo hunda keenyaa wajjiniin haa ta'u.